waan matakkaafillee faayidaa hin qabdu yoo jechuu barbaadde jechuu ingiliffaadhaan nama tokkoon akkamitti jetta hin keessummaa hin jechuu barbaadde yoo akkasuma waan booda itti isheen oftu hin hojjetin yookiin hin dalagin jechuu barbaadde yoo kutaa irraa kana keessatti gaaleewwan akkaan barbaachisoo fi haasawaaf akka gaariitti nu fayyadan ilaaluuf deemna waan hundaaf hanga xumuraan hojii turtan waan baay'ee irraa barattan jennee abdanna so walumaan gara barumsaa seennu akkuma reefu isiniin jedhe gaaleewwan haasawuudhaaf akkaan nu gargaaran ilaaluuf deemna inni jalqabaa waan booda itti isheen oftu hin hojjetin yookiin immoo hin godhin jechuu barbaanne nama tokkoon akkamitti jennaa jechuudha so akkana jechuu dandeenya don't do something you're gonna regret don't do something you're gonna regret you're gonna kajannu going to kajannu gabaabsineeti so dafneero jennu don't do something you're gonna regret okay don't do something you're gonna regret waan booda itti isheen oftu hin godhin yookiin hin hojjetin jechuudha karaa biraatiin akkasuma waan booda itti qaanoftu hin hojjetin jechuu barbaanne akkamitti jenna don't do something you're gonna ashamed of don't do something you're gonna ashamed of so kana dafneero jennu don't do something you're gonna ashamed of kuna maal jedha akkuma jalqaba irratti ibsuuf yaale waanuma takkaafillee faayidaa hin qabdu yookiin immoo hin fayyaddu jechuu yoo barbaadde nama tokkoon akkamitti jenna kan jedhudha so akkam jenna you're good for nothing you are gabaabsameeti you are good for nothing jennaan dafneero jennu you're good for nothing you're good for nothing jenna jechuudha you're good for nothing hin keessummaayinii jechuu barbaadde namni tokko mana kee dhufee akka hin keessummoofne itti himuu yoo barbaaddu akkam jettaan make yourself at home make yourself at home jennaan jechuudha make yourself at home jenna jechuu dafneero jennu inni itti aanu waa argeen as gahee yoo jedhe nam tokko haala ulfaataa keessa darbeen as gahee yookiin immoo akka malee natti ulfaatee ture as ga'uun koo jechuudha karaa biraatiin so waa argeen as gahee jechuu barbaanne akkami jenna I barely arrived so isin kan mataa keessanii ijaarrachuu barbaaddan I ka jedhu ana jechuu yoo ta'u so inni waa argee as gahee jechuu barbaaddan isa I jedhu hitti jijjiiru qofa jechuudha he barely arrived yoo isheen waa argitee as geesse jechuu barbaadde akkasuma she barely arrived akkasuma pronounota biraa iddoo kanarraa jijjiiraa ofuudha jechuudha isaan nohi kan jedhuuf akkasumatti itti finnaa jechuudha kun immoo waa argeen dhaabbadhee jedha waa argeen dhaabbadhe ol ka'uun natti ulfaatee ture akka malee natti ulfaatee ture waa argeen ol ka'ee dhaabbadhee jechuudha so isa kana akkamitti ibsina I barely stood up so barely jechuun waa argee yookiin immoo haala ulfaataa keessan darbuudhaan ol ka'uu jechuudha so barely jechuun waa argee jechuudha so waan isinitti ulfaate hunda barely fayyadamtaniiti haasoftu jechuudha inni kun immoo na yaadatta waliin barannee ture jedha kan duraa jechi na yaadatta kan jedhu ingiliffaan maali kan jedhu mataa keesseeffinna waliin barannee turre ka jedhu hima biraati so kana akkamitti jenna do you remember me kun amma hima tokko na yaadatta isa jedhu sana do you remember me do you remember me remember jechuun yaadachudha so do you remember me yeroo nama tokko jettu na yaadatta we went to the school together barumsa wajjin barannee turre jechuudha dafneero jennu do you remember me we went to school together do you remember me we went to the school together na yaadatta waliin mana barumsaa barannee turre jedha inni itti aanu maal jedha inni itti aanu maal jedha waan guddaa miti okay namni tokko wanta takka ulfeessee yeroo dubbatu kun waan guddaa miti jennee yeroo dubbachuu barbaannu akkamii jenna
It's not big deal. It is not big deal. Definitely, you know. It is not big deal. It's not big deal. Jennaa jechuudha. Kun waan guddaa miti. Akkasuma salphisi ilaali yeroo jechuu barbaanne waan takka akkamitti jenna. Take it easy. Take it easy. Take it easy jennaa jechuudhaafne. Salphisi ilaali kun waan guddaa miti kunis akkuma kanaa fakkaataa garuu adda adda jechuudha. Salphisi ilaalee fi kun waan guddaa miti jechuun adda adda waan ta'eef garuu walitti dhufeenya qabu jechuudha hamma ta'e tokko. Garuu walitti dhufeenya qabu jechuudha hamma ta'e tokko. Maaloo nan jarjarsin. Maaloo nan jarjarsin jechuu barbaanne waan tokko. Yeroo namni wayii nu jarjarsu akka namni sun nu jarjarsine maaloo nu jarjarsin jennee yeroo gaafannu akkamitti gaafachuu dandeenya. Don't rush me please. Don't rush me please. Akkasuma hin jarjarin jettee ati namni takkatti yoo barbaadde don't rush. Don't rush. Asirratti seenaariyoon kun amma maal akkaan jiru hin beeku jedha. Fakkeenyaaf nama tokkoof waa gootanii namni sun yoo deebisee gammadu maal akkaan jedhu hin beeku yoo jedhu maal akkaan jedhu hin beeku jechuu barbaade akkamitti jedha. I don't know what to say. Waanumaan jedhu hin beeku. Yookiin immoo maal akkaan jedhu hin beeku jechuudha. Namni kaan immoo deebisee waan tokkollee hin jedhin jechuu barbaade don't say anything. Don't say anything. Don't say anything. Don't say anything jedhanii jechuudha. Qabaachuun ture jedha asirratti. Qabaachuun ture. Wanta takka qabaachuu turte kan amma hin qabne himaa akkasiisan fayyadamuu yoo barbaadde akkam jetta. Qabaachuun ture kan jedhu Ingiliffaan akkam jetta jechuudha. I used to have it. I used to have it. Qabaachuun ture wanta kana qabaachuun ture jechuu barbaadde jechuudha. An iccitii eegutti jabaadha jedha. Ani nama iccitii akkaan eegu tokko jechuudha. Yookiin immoo iccitii eegutti akkaan jabaadha hin yaaddawin. So nama tokkoon akkana jechuu barbaadde akkamitti jetta Ingiliffaan. I'm very good at keeping secret. Secret jennaan jechuu jecha kana. Secretii miti. Secret. So secretiin iccitii jechuudha. So dafne yeroo yennoo akkami jenna jenne. I'm very good at keeping secret. Waanin siin jedhu hin qabu jechuu barbaanne akkamitti jenna. I got nothing to say to you. Waanumaan siin jedhu hin qabu jechuu barbaadde. I got nothing to say to you. Kana jechuun I got nothing waa takka illee hin qabu to say to you waanin siin jedhu. Okay. Asirratti immoo namni tokko ajaja wayii nutti kennee akkamti dafnee hojjennuuf yoo barbaadu akkuma waan godhametti lakkaa'i yookiin immoo akkuma waan godhametti ilaali siif hin godhaa jechuu barbaanne akkamitti jenna. Consider it done. I will do it for you. Consider it done. I will do it for you jennaa jechuudha. So kana jechuun ajaja san saffisaan godhuu keenya namichatti beeksisuudhaaf akkuma waan godhametti ilaali. Consider it done jechuudha. Siif hin godha jechuun immoo I will do it for you. Dafnee yeroo jennu consider it done. I will do it for you. Kun wanta ati irra of keessu tokko miti. Wanta namni irra of kaa'u miti wanti suni waan irratti hirkatamu miti jechuu barbaanne akkamitti jenna. It is not something you can rely on. It is not something you can rely on. Kana jechuun it is not something kun wanta tokko miti. You can kan ati dandeessu rely on irratti hirkachuu dandeessu tokko miti. So hiikni isaa kana jechuudha. So saniif dafnee yeroo jennu it is not something you can rely on. It is not something you can rely on. Nan ariifachiisin yookiin immoo nan jarjarsin. Don't rush me please. Har'a guyyaan meeqa jechuu barbaanne akkamitti jenna Ingiliffaan. Guyyaan meeqaa fi har'a guyyaan maali kan jedhu adda addaa. So har'a guyyaan meeqa jechuu barbaadde akkamitti jetta. What is the date today? What is the date today? What is the date? What is the date today? Dafnee yeroo jennu what is the date today?
guyyaan har'a meeqa? Deebisaan namni sun eeggatu fakkeenyaaf guyyaan Februaarii 22 yoo ta'e yookiin ji'a lammaffaa kan jennuun kana jechuudha. Deebisaa sana yeroo deebisu namichi it is 22 of February yookaan immoo it is 22nd of February jedha jechuudha. Har'a guyyaan maalii yoo jedhamne deebisaan keenya akkam ta'a? Har'a guyyaan maalii kan jedhuuf maqaa guyyaa gaafatu jira jechuudha. What is the day today? What is the day today jenna jechuudha. So deebisaan nuti eeynu maqaa guyyaa akka nuuf himamudha jechuudha. Fakkeenyaaf Monday, Tuesday, Wednesday jechaa deebisuu dandeenya jechuudha. Sun akka ta'u hin hayyamu. Okay? Wanta takka akka wanni sun taatu hin hayyamtu yoo ta'e nama saniin akkas jechuu barbaadde sun akka ta'u hin hayyamu jechuu barbaadde akkam jetta? I am not gonna let that happen. I'm not gonna let that happen jenna jechuudha. I am not gonna let that happen jenna jechuudha. Sun akka ta'u hin hayyamu. Dhiifama waa'ee keetii dogoggoreen ture jechuu barbaadde akkam jettetta? Dhiifama waa'ee keetii dogoggoreen ture. Nama tokko kan duraan waa'ee isaa waan hamaa yaaduu turre osoo hin hubatin deebisnee nama san dhiifama gaafachuu barbaanne akkasitti jenna jechuudha. Dhiifama waa'ee keetii dogoggoreen ture jechuu barbaanne Ingiliffaan akkamitti jenna? I'm sorry, I was wrong about you. I'm sorry, dhiifama, I was wrong, dogoggoraan ture about you, waa'ee keetii. Okay? So barumsi keenya kan gaaleewwan haasawa guyyaa guyyaan nuti fayyadnu keessatti akkaan nu gargaaru jennee ilaalaa turre kutaan irraa kanuma fakkaata. Kutaa biraatiin amma waliin deebinutti have a wonderful time. Bye bye for now.